ማነካውን ወዳጅ ማነካው ሙስሊም ማነካው ሀገሬ ማነካው። Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Arsii Asakoo, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii bag nagaa taatanii. Mee seenaa wayiitiin isinii qabadhee dhufe, seenaa dhugaa jechaadha. Obboleettii abbaa kootii tokko, obboleessa abbaa kootii tokkotu ture as Jiddaa jechaadha. Biyya keenyatti akka Arsiitti qabeenya guddaa qaba. Manaa fi lafa iddoo hedduu qaba. Akkasuma Adaamallee iddoo hedduu lafa qaba, manas qaba. Jaartii warra Shaashamannee fuudhee, yeroo inni fuudhullee hanga sunda faamiliin hin jaalanne, isaaf isii adda baasuuf baay'ee yaalii godhanii garuu hin dandeenye, hin offollee jechaadha. Kanumatti aansuudhanii obboleessa abbaa kiyyaa kun Su'uudii keessatti abbaa konkolaataati. Konkolaataa waayitii gugurdaa kana qaba. Konkolaataa manas qaba. Asitti sabbama qabeenyati. Wallaahi, jaartiin isaa intala durbaa tokkoo fi dhiira tokko argatte. Akka immoo yeroo biyya galanii biyya galte jechaadha. Yeroo akkasitti qabaan hammaattee bakka namni hundi galisanii gara biyyaatti galte jecha, ijoollee qabattee galtee. Gallaan illee hin teenne, qabeenya isaa ka duraan lafa taa'ee irratti mana ijaaraa turte, lafa hedduu irratti mana ijaaraa turte. Qabeenya isaa ka dur caalaa babal'isteef jecha. Asitti illee qabeenya isaa ka dur caalaa namni faana dhaabbatee babal'isee isiidha. Ammas immoo dubartiin biraa jirti. Dubartiin biraa, dubartiin badduun tokko jirti. Dhalattuma naannoo kootiti. Isittiin kun maal gooti? Yeroo duraan asitti jirtu, yeroo jaartiin isaa jirtu, mana isaatiin dhufti. Baay'ee hiriyaadha, baay'ee walitti dhiyaatanii. Anitti mee jira, dubartiin kun nama gaarii miti, backgroundiin isii nama badaadha, irraa fagaadhu yoo jedhuun, jaartiin obboleessa abbaa kiyyaa kun fayyaalummaa isiitumarraa kan ka'e baay'ee nama gaariidha, wallaahi laziim nama gaariidha. Ittuma dhiisti jechaadha, homattuun ilaaltu ittuma dhiisti. Wallaahi, ija kootiin argi, sukkaara sooqidda osoo hin jenne, buna osoo hin jenne, harcee hatta daakuu qofaayyuu miti, biddeena daabbootti kana hundatti yeroo isiin dhufte qiccee kuttee kennitii fi waa hundarraa qabeenya mallaqas taanan jecha yeroo hunda bira dhuftee bootti. Bakka akkas ta'ee akkana rakkadhe, akkana rakkadhe jettiin. Yeroo sanitti jaarsisi shifeera obboleessa abbaa kiyyaa kana ture. Isillee yeroo san daa'ima qabdi. Intala durbaa tokko achitti deebitee dhiira, ilma dhiiraa tokko deesse. Erga ilma dhiiraa tokko deesseen booda daa'ima ji'a 2 jaarsatti gattee biraa sokkite, akkasumatti biraa baafatte. Subhaanallah, ittiin deebine jechaadha. Achi jaarsi ijoollee isii gara biyyaa galchee, Adaamaa galchee. Dura warra Finfinnee ture, garuu Adaamatti galchee, abbaan isaa Adaamaa galee waan ta'eef. Ergasii booda jechaadha, dubartiin kun numa daladii, numa daladii. Jaartiin obboleessa abbaa kiyyaallee deemte. Edaa dubartiin kun obboleessa abbaa kiyyaa kana ni jaalatti. Jaalachuu isiin beekne, yeroo jalqabaatiif natti barreessite, zayitoo naan jette, ani hayyoo guddoo siif ta'uufan deemaa naan jette, obboleessa abbaa keetiitti heerumuu hedaa jette. Numa jalaa cal'ise. Sitti hin tollee, hin jaalannee naan jette. Ima jalaa cal'ise. Sadaffa irratti yoo isiin natti haasoftu, obboleessa abbaa kiyyaa tokko ka obboleettii isii garaa tokkichaa fuudhee jiranii, yoo barbaadde isatti heerumi jedheen. Maqaa isaa dha'ee, barbaaddu isatti heerumi, maaltu na galcheen jedheen. Achi obboleessa abbaa kiyyaa kana immoo baay'ee itti dubbadhee, waan qaanfatanii hin dubbanne hundaa jedheeni, akkamitti dubartii kana fuutaa, akkamitti dubartiin kun sitti heerumtii jedheeni baay'ee lole'anii. Achi faamiliin hin dhagaanii, hin dhaabbate dubbiin sobaa. Kazaan akka tasaa ta'ee obboleettiin isii mana obboleettii isiitti galtee osoo teettu, obboleettiin isiitiif ijaarsa obboleettii isii jaarsi dhukkubsatee gara Itoophiyaa galanii. Yoo galanii lafti banaa isiif ta'e, inni mana san keessa taa'a, mana obboleessa isaa bira. Isilleen dhuftee mana sanitti galte. Akkasitti akka gootu gootee, ani akkamitti akka hojii raftee irraa ulfoofte hin beeku, irraan ulfaa'ee jettee nama hundatti hin beeksiste. Achi fuutu malee jedhaniini nikaa hidhatee fuudhe. Ergasii booda wallaahi, bultii isaa, jaarsaaf jaartii isaa ka akkam wal jaalatan, ka hatta maatiin kennaa addaan baasuu dadhabanii, subhaanallah, addaan baaste dubartiin kun. Jidduu isaanii seentee addaan baaste, isilleen addaan baaste jedhanii isaanilleen harkaan kennanne. በኋላ። ቤቷን ታፈርሳለች ምናምን የሚባለውን ነገር disprove ማድረግ ፈልጋለሁ። እምነት የትኛውንም ኃላፊነት እንደማይከለክል፣ ሴት ደግሞ አግብታ መማረም fairly ማስተዳደር እንደምትችል እና እኔ በእኔ ምክንያት ሚሊየን ሴቶች በር እንዲከፈትላቸው ይችላሉ የሚለውን ነገር Admaanatti godhuu keessayyuu yeroo ani Jaafariin da'ee nama dhufee nan dubbisni jira. Sababa sanii nama hanga ammaa baga Rabbi nagaan sii kennaan hin jenne jira. Itti dhiisanii homaan itti hin fakkaanne. Nama fira hunda addaan baasu jecha, nama haadha fi abbaa addaan baasu, dubartii hedduu hamtuudha. Wallaahi laziim, hammeenya isii keessaa kan darbe haadha isii kan isii dhalte, haadha isii dhaltee waliin taatu, haadha isii dhalte mana sarbisii qabanii, isiin mana sarbisii keessa jiraattee, haati mana ofiisumaa keessa jiraattee, nyaata tokko nyaatan haadha wajjin jecha. Waan haati hojjette isiin hin nyaattu. Yeroo biyya barannu jecha, waan isiin hojjette haati isiin nyaattu. Dubartii akkasii turte. Dubartiin akkasii immoo Rabbii namarraa haa fageessu. Faamilii keenya keessa seentee baay'ee jeeqxee, baay'ee addaan baastee, ilmoo fi haadha addaan baastee, ilmoo fi abbaa addaan baastee, akiiran immoo Rabbiin godhee, subhaanallah, ilmoo lammatallee indeette fi ka dura ulfoofte immootu ilmoo ofiitu fuun taane baay'ee namittiin sun, astaghfirullahi laziim, wallaahi ilmoo isiitu fuun taane. Opereeshinii lama osoo qabdu sadaffaa kana kan diqaalaa ulfoofte kan, astaghfirullahi laziim, kan osoo nikaan godhamin ulfoofte kana akkamitti daha jettee, xabii daha jettee, mana yaalaa odoo manni yaalaa dhorgu, opereeshinii malee dahuu hin dandeettu, opereeshinii malee dahuu hin dandeettu osoo jedhaniin, subhaanallah, haga ciniinti itti dhufu eeyidee. Ciniinti yoo dhufu ilmoon mormii mataan gadi ba'ee mormii rakkate, akkamitti haa ba'u? Akkasitti jidduu sanitti fudhamee ilmoon kun du'ee. Nama ilmoo ofiituu fudhee ajjeese jecha. Ilma ilmoo ofiitiif iyyuu hin yaanne. Maal malee? Mallaqa malee. Kanaafuu dubartiin kuni osoo akkasitti obboleessa abbaa kiyyaa fi jaartii isaa addaan baastu, sun immoo baay'ee nama obsituudha. Wallaahi nama obsituudha. Maqaa faamilii isii dha'uun beeku. Shaashamannee keessatti abbaan isii abbaa qabeenya guddaati jedhanii. Maqaa dha'uu tarii ijoolleen Shaashamannee ni beektanii, garuu maqaa isii miidiyaa irratti dha'uun barbaadu. Akkasitti dubartiin kuni, wallaahi aziim, obsa qabdii. Maatiin isii dhiisii gatii, indoom even obboleeyyoon isii 3 moo 4 Ameerikaa qabdi jedhan, dhiisii biraa gatii deemii, mucaa kana dhiisii deemii, ijoollee keetii fudhu biraa deemi jedhanii, ni diddee. Obsitee manuma san keessa teette. Subhaanallah, dhiyoo tanaa, Ramadaana dhiyoo tanaa jechaadha, obboleessa abbaa kiyyaa qabame. Iqaamaa Sumaalee qaba. Kanaaf immoo iqaama Sumaalee osoo qabu Oromoo ta'uu isaan beekanii, Itoophiyaa ta'uu isaan beekanii, hin galu hin galu jettee osoo tun asumatti gammaddu, subhaanallah, Rabbi godhee dheengadda galche kaa biyyatti. Rabbiin akka isii osoo hin ta'ini akka ofii laalamee dubartii gaarii sanitti Rabbiin isa galche jechaadha. Duuba namaa Rabbiin duuba nama haa tolchu. Ergasii booda amma dheengadda suuraa isaanii arge. Wallaahi aziim, akka isaan itti wal jaalatanii akkuma durtti walitti deebi'anii baay'ee nama ajaa'ibsiisa. Garuu sun akka isiitti addaan baaste. Addaan baasuu keessayyuu miti. Yooni mana hidhaa keessa jiru maal jette? Isa dura biyya gadi bu'a jette. Isa dura biyya gala jette. Subhaanallah. Rabbiin immoo hin milkeessine, hin goone fi hin galle, asuma jirti. Amma immoo Rabbiin asitti si haa hambisu. Wallaahi Rabbiin isin galchini. Maaliif jennaan, yoo galte bultii namaa booressiti. Jiruu namaa booressiti. Nama as Suudii keessa taa'ee Itoophiyaatti namatti dhaadatudha jechaadha. Nama as keessa teettee haadha isaatii fi jaarsa isii addaan baaseedha jechaadha. Nama haalan nama hamtuudha. Nama badduudha. An jiruu kiyya irratti nama akkasiin argine. Dubartii akkanallee hin argine. Wallaahi dubartii badduudha haalan. Yoo ati qamisii tokko, gurdi tokko dirattee baay'ee sitti hinaafti. Warqii dhiisii huccuma uffatuma yoo ati uffatte baay'ee sitti hinaaftuudha jechaadha. Dubartii yeroo hundaa ofii gadi si godhuuf yaaddu. Rabbiin dubartii akkasii dhiirarraa haa qabu, Rabbiin namarraa haa qabu. Garuu immoo yoo ati nama zollomtu, wallaahi wabillaahi, Rabbiin si arga jechaadha. Rabbiin immoo nama zallamame san waliin jira. An fakkeenyaaf isiini harka ufiitiin waa hunda isaatu harka ufiitiin tolfatte jechaadha. Harka ufiitiin bakka anatu beekaa, anatu danda'a, anatu jira jettee ufii godhatte. Garuu Rabbiin hoo harkaa fashaleesse. Kana hunda Rabbiin harkaa diigee harkaa fashaleesse. Ta Rabbii malee tana maan taatu. Isiin akka isiititti silaahuu dubartii tanaa fi isa addaan baastee ofii qabeenya guutuu fudhattee maal jettee? In dalagaa jirti asitti Su'uuditti, dura mana isaa taa'aa jirti, achi deemtee dalagatte. Maa dalagatta jennaan, mana isii ka Adaamaa guddaa kana jette karakkaree mallaqaadhaan gubboo kafalee mana san keessaa baafadhee mana sanitti galuu qaba jette. Mee ilaalaa, wallaahi xammaa'a mana isii sanii harkaa jette, laal, harkaa karakkaree gubboo kafalee jette. Obboleessi isii abbaa halangaati. Duraan abbaa halangaati, amma immootu maal jedhamasi, abukaatoo moo maali jedhama, akkas gubboo kafalee jette, mallaqa kafalee mana isii san harkaatti deeffadha jette. Mana guddaa bareedaa qabdi Adaamaadha. Subhaanallah. Imimmaantu na qaba yoo kana yaadadhu, jecha isii kana yaadadhu. Hangana hunda daba itti yaadde jecha, Rabbiin immoo daba kana hunda harkaa fashaleessee, subhaanallah, harkaa fashaleessee hunoo jaarsaaf jaartii walitti galchanii. Yoo inni namatti bilbilu ni dhoowwitii, ana foon isaatitti naan bilbilu, wallaahi naan bilbilu, sodaa isiitii jechaadha. Baqa bilbila kana yoo xiqqishuma bilbilli isaa iyyee in dhuftee ilaalti. Bilbila isaa hunda ofirratti hiitee, nu hunda fira isaa block gootee. Maa adrii, dubartiin akkanaa ni jirti jechuun yani kabdaal. Maa adrii, wallaahi ani baay'ee si birbinyasi, baay'ee jibbaasi. Duraa akka wanni isistii beektan akka gaararraa wayina fakkaati hin jaaladhu. Garuu ammallee yaaree osoo dhufteetiin sagalee kiyya yookaan viidiyoo kana dhageeffatte, hin dhageeffattu. Maaliif jennaanini, ani yeroo baay'ee sababa dubartii kanaa itti dubbadhee jira waan ta'eef baay'ee hedduu na jibbiti. Waan na gootuu dhabde malee osoo na dandeette, osoo ani qaamaa qabaatu baadhee baqqaa tana qabsiistee na galchiti. Garuu ani qaamaa waan qabuuf na sodaatti. Wallaahi Rabbiin sodaadhe malee yeroo tokko isii qabsiisee biyya galcha jedhee, garuu yoo biyya galtee mucattiin kun kabbaadiidha, yoo biyya galtee dubartii saniif rakkoo irratti taati. Rabbiin inshaallah asii isiin galchini, Rabbiin asumatti isii haa hambisu, asumatti isii haa ajjeesu. Akka kan isiniin jedha, yeroo garii obboleewwan kiyya, hiriyaa yoo laallannu, nama waliin dhaabbannu yoo laallannu, nama gaarii laallatuu qabna. Nama qabeenya keenyatti ija baasu, nama jaarsa keenyatti ija baasu, nama akkasii ofirraa eegaa please. Obboleewwan kiyya, wallaahi laziim, namni qabeenya kee gara ta'eeniyyuu ta'ee harkatti galfachuuf yaalii godhu nama gaarii miti. Of eeggadhu please, obboleewwan kiyya, obboleetti kiyya, obboleessa koo, of eeggadhaa. Dubartii yoo fuutan dubartii filadhaati fuudhaa. Dubartii cal'isaniituma dubartiin argitan dubartii ta'uu isiitii isiin fuudhinaa kan isiniin jedha. Immoo Rabbiin nama zollomame wajjin jira. Rabbiin immoo dubartii sanii waan isiin isii zollomteef, waan firri kenna isii zollomeef, waan gandi kenna isii zollomeef, Rabbiin immoo maal godhee isii ol kaase jecha. Har'a jaarsi isii eessa jira? Isii waliin jira, argitanii. Kanaafuu namni nama zollomtan, namni wallaahi osoo dhugaa argitan dhugaa namaa awwaaltan, please dhugaa namaan awwaalina, Rabbiin sodaadha isiniin jedha. Yoon dogoggore obboleewwan kiyya dhiifamaa, yoon balleessina of oolchaa isiniin jedha. Galatoomaa. Yaada kana immoo comment jalatti naa barreessa. Mee isin osoo taate akkam gootan, akkam godhuu dandeessa?